Oromoo tokkotti dhiirri tokko silkii hin qabu yoo jee dirqama naa bitaa jechuu hin qabu. Just hanqatanyuun silkii sii bituudhaaf akka sii bitan godhuu barbaadeeti. Silkii hin qabu waan ta'eef silkii eega bitattee booda immoo bittee dhuftee nu garsiisuu sirra jiraataa jechuudha. Okay, erga nu barsiistee booda immoo tiktookii maqaa keetii mataa keetiin banattee tiktookii keetiin mana kana dhufuu sirra jiraata. San booda immoo fooloo siif tolchinaa wanta ati gadhiistu hundaa riipoostii siif goonaa hanqaati jabaatutti si waliin jirra jechuudha. Hanqaati dhaabbattutti. Galatoomi naa galatoomi sirriitti naa jiraadha ammas. Homaa rakkoon hin jiru. Okay, waan jettu yoo jiraatte jechuu hin dandeessayyee. Waan jiru biraa waan qaba. Wanna jiru waan qabu maayitu baay'ee gammadeera gammachuu guddaan natti dhaga'amaa jira. Ammas na duukaa akka nafni jajjabeessaa isin jedha. Wallee takka nuuf dabali namoonni hedduunis amma si dhagaa jiran faamiliin tiyya amma dhufu jiran warri sappoorti si godhu gaafa ati akkaawuntii banattee warri sappoorti si godhu hedduu arguutti hin jira mee sirba tokko. Tole. Miti abbaabbaa ijoollee baneeroo gurra abbaa ganneeroo. Rasaasatu kakkaasaa dhiiratu kakaasaa osootu kan hin jirre maaltu biyya na baasa. Qal'aa morri nu coomee deemna milkii nu tolee yoonaan deemes maal qaba keessa koo dhibee qaba. Ankaan dhukkuba garaa eenyutti ni madda. Sirba Keessi koo keessi koo madaadha. Ya mukkeen ya mukkeen gaaddisa loonis yaadee an jalalleetu wadargaan keenya yoomi. Ya mukkeen ya mukkeen gaaddisa loonis yaadee an jalalleetu wadargaan keenya yoomi. Silaa suma yaada si dhaabeen taa'oo ngannaan maradda kunoo suma yaada si dhaabeen taa'oo ngannaan maradda. Ya mukkeen ya mukkeen gaaddisa loonis yaadee an jalalleetu wadargaan keenya yoomi. Thank you, ma'am. Kunooti guys, by the way sirba afaan Hindiinis wallisuu ni danda'a, afaan Amaariffaatiinis dhageessanii Amaariffaa isaatiin illee sagalee afaan Oromootiin qofatu hundaanuu danda'a. Oromoon just Oromoon waa hundaa'uu hin danda'a isinii galee. Afaan Amaariffaatiin reefuu sirba nan jedhu sirbee ture dhageessanii ture jeetii yaada. Hundi keessanuu jajjabeessaanii tole. Dadhabee jiraree haayee asuma wallisiisuuf Amaariffaa wallisee ture bar wallisee bar gisee meeqa wallisa. Amaariffaanii Hacaaluu ara hin dadhabne ati dhiifamaanii hedduun qaanfadha yaa yoo ati hin dadhabde garuu rakkoon hin jiru. Maal? Sirba Hacaaluu moo Amaariffaadhaan haa wallisu maal wallisu? Amaariffaa? Hacaaluu wallisee ture bar hunda dandeessuu wallisne reefu dhageenya isin. Okay, Hacaaluu wallise hayyee. Hacaaluu. Inumaan tiksee molekuula too ashuffeen badda loon hin gaabbisu. Inumaan rafee malee yaalammii tokkummaa dhabu nama raffisu. Allayyaan allayyumaa maaltu allayyaan urufa jedhee alagaan alagumaa alagaan alagumaa maaltu alagaan fira jedhee kobbortaa ormi namaa baatu yaabbaan ofii baattate malee roorroo ormarraa dhufte. Roorroo diinarraa dhuftee maaltu namaa dhoo abbaa dhoowwata malee maaloo maaloo maal. Biyya ormaa dhaquun nama dhibu galuun nama dhiba. Biyya ofii yaga addisa garbu aduun nama arguu jarana. Caamsaa dhuftamoo birraa yaa sawileen koo saayyano borii. Caamsaa seenafnoo birraa. Caamsaa seenafnoo birraa. Innumnu kaloo nutti bitanii. Kaloo nutti bitanii. Kaloo nutti bitanii. Furdannaan albee daannu fixanii maaloo maaloo. Jabbiloota koo yaa jabbiloota odaa jala kan nama nyaattu nu keessa jira. Jabbiloota koo yaa jabbiloota odaa jala kan nama nyaattu nu keessa jira. Maaloo maaloo. Maasaan gamaa lafan baatu. Maasaan gamaa lafan baatu. Talbaa facaafata taati. Talbaa facaafata taati. Tokko du'ee tokko hin taa'u. Wal gaggalaafata taati. Wal gaggalaafata taati. Yemmulee haa garbachiisa. Waan ofii maaltu gadhiisa. Kana gadii xaafii calleessa. Ilma namaa qeerroo jabeessa. Oduu sobaa maaliif odeessa? Saba qulqullummaa tureessa. Eemulee haa garbachiisa. Oromiyaa maaltu gadhiisa? Galatooma. Bishaan dhugi abbuu bishaan dhugi. Tole. Hayyee hundi keessanuu galatoomaadha. Sorry hundi keessan ati ati hedduu takka galatoomii, thank you so much. Yaa hunda keessanuu natti barate. Akkasuma immoo hundi keessanuu follow tolchaa saahiba isaa ishii follow tolchaanii. Akka bika guddaa geessu akkuma natti mul'atu jira. Artiistii jabaa akka taatu akkanuma natti mul'atu jira jechuudha. Akkumatti yoo natti mul'ate baay'ee kabbaa nagar ነው gabbaa natti mul'atee jira. Akkaawuntii hin qabu, akkaawuntii mataa isaa hin qabu. Seera mana kanatti akkaawuntii nama bira irratti isa qarqaarsisuu hin dandeenyu. Akkaawuntii mataa isaa akka banatee dhufu namni akkas faamiliin akkasitti jaalata. Namni waan isaa tokko irratti yoo qarqaarte bareedaadha. Saniifuu Maayi. Ooyi. Wanta kana si kaaseen ture, akkaawuntiin Nigid Baankii hin ta'u naan jette malee koo ana waash qaba ana waashin immoo hin ta'u naan jenne ati yaadatta miti. Akkaawuntii Awaash qaba ammaan fakkeenyaaf. Rakkoon bara akkaawuntii Hawaash irratti namni nama qarqaaru hedduu, namni qarqaarsa hin jiru akkaawuntii Hawaash irratti saniif bara. Tole. Isa immoo akkaawuntii Nigdi Baankii naan jette kana guyyaa muraasa naa kennaatu anuu sinan beeksisaa. Okay. Namni Hawaash qabdanii yoo jiraattan galchuu ni dandeessaniif. Okay. Namni akkaawuntii Hawaash qabdan galchuu hin dandeessaniif. Sagaleen badeeramte. Okay. Akkaawuntii Hawaash namni fayyadamtanii Hawaash irraa muraa Hawaash hin ta'u jechaa jiran, namni hedduun Hawaash hin qabu bara. Tole qaamaa si beeksisee miti yeroo dhiyoo keessa Nigdi Baankicha immoo sittan beeksisaa, sittan dhaamsa keessattan dabarfadhaan yeroo baasee jechuudha. Tole, ayyee, bakka asitti haa toluu, wal agarrashi. Ayyee, nagaatti. Ayyee. Galatoomna.